kan da wacciyartan odo ben rakallatini simbra gahajrum jilli abboti gada jilo man dotin durfamu romo guji godina guji gedo bukani fi saba gedo godina guji ke sabukani guji litana qarcha kubatan dawatem hawasa bukaye debisani da bun jijjirama madufa jiru tufufsi su hawasni tumsu akkabus wa micadesani kawasni kan tasfai waktulatik distamiro kitanu tikindesteti Jilla boti gada oromo guji jilo maddotin durfamu sababa dangati walitti bo'insi hawasa oromo guji naanno sabab sablammota fi ummatota kibba godina gedeo ana gadab kessa buqani godina guji lixa ana qarcha ganda banqo micicca qobatani fi ummata gedeo godina guji lixa ana qarchaati buqani magala qarcha qobatan daawataniro buqqatonnis walitti bo'insa omameen qeef qabeenye qabnurra buqani rakko adda addaaf saaxilama jirra kanaaf mootummaan furmaatan mufaakennu jechuun gaafatan Wani tibilche fatanu injir waya ilme injir woni rabulu hopens hopensa sa atta murreyo afanu bornu jala ajwa manike na injir esa bulla muga jala dogo danne hopensa sa buli sa jiranu nuja maye gabukane dunne nduba lafa korke danu kesa turre belonne debonne badala hammaro tokoli guya furi olisa dande rakko kena ciman gaza barkanu injiru mulqanneerra waya hinqannu firaashidan saalga qannurra gugubanneerra baaneer abba gadaajiro maddos buqqaatu takanneen daawachuun jajjabeessaniiru hawaasni deeggaruu qaba aadaa waliin jireenyaas cimsuu qabna jedhan sabakiyyaasi namakiyya waliin waan duruu akwaaku abubo waliin dhalanneefi nami nu fidu waaqi nu qaxxayisaa nu fidu waan nu fide hinbeennu waan kana nu fide hinbeennu kakanalle nutti fide waaqa waaqi ardaa keessani isin galchu waaqi isin galchu bulchaa godina guji lixaa abbaa barraa buunnoonis barri kun bara tokkummaati isinis yeroo dhiyootti gara qe'ee keessanitti ni deebitu jedhan jabanni jabana jaalalaati jaalali waan hundumaa injifata kujoof daraas addaas boruus ibtaanis tokkoodha warri jidduu kana keessa deemee nu gargaar baasiisaa ta'u